المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وبسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ أحمد بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في بلوغه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة رضي فمن ربي سير رجالتني جتي كنت ننتهي جتي أنيتني أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbii kaniin gartee urgeessuun tahee jette, ergamaa rabbiitiif kaniin xiiba dibuun ta'e, shittoo kaniin dibuufiin tahee jette. La liihraamihi, hidhannaa isaatiif, hajjiidhannaa isaatiif jechaadha, yookaan umraa wama fedhee hidhatuudhaaf hoggunni deemu akkasiin godhaa jette. Qabla an yuhrima, odoo inni hin hidhanne duratti akkasitti dibaaf jette. La walihillihi, hiikkannaa isaatiifillee niin dibaafi, yogguu hiikkachuu deemullee, yogguu hiikkatellee niin dibaaf jechuudha. Gartee xiiba odoo hin hiikkatinii miti laal, kun eegee hiikkate booda malee. Qabla an yaxuufa bilbeeyti, odoo xawaaful ifaadaa inni hin xawaafneen duratti jechuudha. Hiikkannaan hajjiidhaa silaa'uu kan argamu odoo xawaaful ifaadaan hin godhamne. Oo xawaaful ifaadaa katee hin beekaa jigaa. Xawaaful ifaadaan rukn min arkaanil hajji jaan, gartee irra guddaan ulamaan akkana jaan. Lakki gariin lakki waan waajibaa kajeellee laa jiraatu malee, xawaaful ifaadaa beeku, bakka inni jiru beekuun barbaachisa. Thumma afiiduu min haysu afaada annaasu, rabbiin dubbate san quraana keessa kaawa, rabbiin dubbatee bara. Haaya, odoo inni xawaaful ifaadaa san hin dheeyneen dibaafi jettee. Muttafaqun alayhi, hadiisa Bukaarii Muslimtu qabaa jechuu. Haaya, hadiisa kana wanni nu garsiisu maal yoo jenne, kaawa namni tokko odoonii fi hidhannaa hajjiin hidhatin dura dhiqatee qulqulleeffatee, dudurattis yoo ta'e, shittoos yoo ta'e, dhiiraaf ka'a. Akkasii bara. Waa'ee shittoo hogguu dubbanne dhiira qofaaf dubbataa jirra, beek, nama ala bo'oof ka'a. Dubartii yoo taate waan isii irraa gartee malee hin dhageefne ta'uu qaba. Wanni isiinummaanu waan akka durantiitii fi kana kana yuus godhuun waan ofirraa ofii qofarraa dhageessus yoo ta'e hin ta'u, beek. Shittumatti ilaalama wanni urgaa'u hundi. Xiibni kun jechuudha. Ifii wanni kalooshiina urgaa'uutillee ka'a. Wama fedhee waa ta'u, waan akkasii san hundaahu odoo hin hidhanne duratti hoggaa shower fudhattee dhiqattee qulqulleeffattee godhatuu dandeessa jechuudha waan urgaa'u san. Lirrijaali waan alatti dhageemuuf. Dubartiidhaaf ammoo waan alatti hin dhageemneef jechuudha. Haaya, namni ihraama qabu tokko, namni hidhannaa hajjii qabu tokko shittoon isarraa urgaa'uu ni danda'a jechuudha. Tokko dhiira ta'e. Siigalee? Maaliif? Shittoon san eeguma ihraama godhate, eegee hidhate booda hin godhatin malee, ta'achi duraa san asarrisii irratti hafee irraa urgaa'uun hajjii isaa hin balleessu, nusuka isaa hin balleessu jechuudha. هيا، قال ابن القيم كجي: ومذهب جمهور العلماء جواز استعمال الطيب للسنة الصحيحة له. Xiibni tokko, wanni ati dibatte tokko sirra taa'uun hidhannaa hajjii keessatti waa takka asara hin fidu, rakkoon fidu jechuudha ulamaan, jumhurri ulamaa dubbatanii jechuudha. Haaya, hoggaanii fi hiikkatanis ka hogguu hiikkatan sanii naa boodaa beekilaal walihillihi qabla an yaxuufa bilbeeti jette malee, qabla an yarmil hajarata hin jenne, qalma hijaara wanni aqabata hin jenne, ammallee qabla an yahlika hin jenne. Maal jette kaa? Ee, kana kana hunda hin dubbanne jechuu. Gartee qabla an yanhara hin jenne. Hidhannaan guyyaa iidaa, hiikkannaan yogguu waan sadeen san godhan arkamti jenne laal. Hiikkannaan hajjiidhaa hoggaa mataa haadda, hoggaa boolla darbatan, jamratul aqabaa eeggatan, hiikkannaan hajjiidhaa achirraa argamti. Kanuma xawaaful ifaadaan san, wanni ruknii guddoodhaan godhamin san, ati nama hiikkatee jaamtaa, huccuu ta'e hidhatteetuma achirraa olii jamraa kee darbachaa darbachaadha karaa kaabaa achi deemtee xawaaful ifaadaa gootaa jechuudha. Gartee hanga guyyaa sadeen darbattu kana, guyyaan sadeen ayyaamota jiri ka darbatan kun maal jenneen? Haya, hidhannaa hajjiin qabdu hogguu san hajjii dalagaa hajjiittuma jirta immoo. Haya, akkana laalta jechaadha kana gaafoo. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه. Hadiisa dheengadda waraabiin tokko jira Zaydi okay san. Tiin deebi'a. Jazaak. Asuma irratti qaxxalla, dhiifama. Marhaba, inshallah, rakkoon qabu. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، زيد ilma ثابت irraa odeeffame, rabbi irraa jaalatu jee, nabiyyiin rabbii تجرد ni qulqullaawee jega. Ni qulqullaawe. Ni qulqullaawe jechuun huccuu isaatiif gartee ofirraa huccuu jijjiirratee kaa'o huccuu hidhannaa huccuu ihraamaa san uffate jechuudha gartee dhiqatee. Li'ihlaalihi hidhannoo isaatiif jecha jechaadha. Li'ihlaalihi li'ihraamii ihraamaa fi ihlaalli waanuma takkaa bal'aa. Kun taaliila irraa fuudhamee mire. Waqtasala ammallee ni dhiqate qaama isaa ni dhiqate dhaqna isaa ni dhiqate. Rawaahu Tirmidhiyyu hadiisa Tirmidhiitu odeeyse wa hassanahu hasan godhe jegaa Tirmidhillah. Haaya. Ta'arraa min thawbii huccuu ofirraa qulqulleessee kaa qaama isaa guutuutti dhiqatee jechuudha. Maa yuuqazu min al-hadiis irraa wanni nuu fuudhamu wujuubu tajarrudi min al-makhiixi jechuudha. Huccuu waan silaa gartee andarweerii jedhamuu fi waan silaa akka kalooyitaa jedhamuu fi waanuma jalaan uffatamu tishartii kanaateera hunda firraabsu qaba jechuudha namni dhiiraa ka hidhatu laa. Hay al-iqtisaalu lil-ihraam hidhan ammallee wanni kunilleen shaawara fudhatanii dhiqatuun kun maali yoo? وهو من الاغتسالات المشروعة المؤكدة jechuudha. Sunnaa jajjabduu dhiqatan waajiballee ta'uu baatu jechuudha. Haaya nadaafaa godhatee haa. Haaya sun achuma irratti dhufa jechuudha. Haaya وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه عثمان ilma Affaan irraa odeeffame rabbi irraa jaalatu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii قال ni jeejebo لا ينكح المحرم namni gartee hidhannaa hajjii godhu qabu tokko nikaa namaaf hin hidhuu jeegabo nikaan godhu jechuudha. Namni hidhannaa hajjii qabu nikaa hin godhu jechaadha jela. Aboo namni hidhannaa hajjii qabu maali? Akka nama gartee gama akhiraa deemeeti bara. Eh? Guyyaan irra dirree san keessa dhaabbatan guyyaa maaliin fakkaata? Guyyaa qiyaamaan fakkaatu. Kafana kafanni gartee gubbaarraati huccuu darbattee jalaan takka uffatte kunoo maali? Kafanan fakkaatu. Akkas namni hajjii keessa jiru waan duniyaa kanarraa achi ni fagaata jechuudha. Waan duniyaa kanarraa waan bashannanaa du'aa fi sargii wal keessa ni ta'e ture akkasii bara. Du'aa fi aruusni wal keessa ni deema. Oomee egaa taaziyaa ganda kana jira hanga gartee taaziyaan tun achi dabartu jaartii aruusni yoo faamilii keessaa waa namni du'ee u'a aruusaa'u arruma namni du'ee xiqqoo aruusa wanni godhuun nu ulfaatti yaani ayyaaman dabarsanii ni dabarsanii bara. Haaya. Walaa yunkihu walaa yunkahu walaa walaa yankihu jechuun laa yankihu muhrimu inni gartee namaaf hin hidhu. Walaa yunkahu jechuun isaafillee hin hidhamu jechuudha. Haaya. Isaafillee nikaan hin godhamu jechaadha jeen gaaboo innillee nikaa kaawwa. Otuma hidhannaa hajjii sana qabuun inni nikaas godhadhaa wayii taateere. Laa yankihu binafsihi jechuudha. Laa yankihu inni binafsihi wahadha yurwaa alaa wajhayni karaa lama laalama. Lubbuu isaatiifis jechuudha. Haaya. Ammallee egaa aada akkana ikhbaara warra jee jira wanni kun. Ikhbaara ikhbaara jechuun maali? Odeessuudha. Bal laa yankihu al-muhrimu bargaa namni hajjii hidhannaa qabu tokko bargaa nikaas hin godhu walaa yunkahu walaa yunkahu niis hin kennamu yoo dubartii taates ka'a. Eh? Innis nikaas hin godhu nikaas hin godhamu nikaas hin godhamuuf jechuu. Eh? Ikhbaara odoo hin ta'in laan tun naahiya dhorkituudha jechuudha. Dhorkituudha kan ijoo osoo hin turaa dhorkala. Alaa siiqati nahi irra dhuftee watakuunu laan naahiya jaazimatan taate jechuudha. Laa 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 hin taane kan ijoo san sana jechuudha bal'aa. Walaa yaqxubu guduunfaallee hin geeffatu jelaan namni kun. Eega takka hajjii hidhate booda namni hidhannaa qabu. Boo asuma mana makkaatti dhufne kaayi warra biyyaati isaanis achi as dhufani. Hajjuma tana keessatti oduma hidhannaa tana qabnu asumatti mee intala baluu takka warra gurbaa kanaaf dha'e ni jaani hin ta'u hin godhani jechuudha hajjii keessa qonni akkasii hin jiru. رواه مسلم حديث مسلم تو ديسه جگا ما يؤخذ من الحديث irraa wanni fuudhamu تحريم عقد النكاح نكاح حرام ta'uudha للمحرم namni hidhannaa hajjii qabu kaawwa لنفسه سواء كان رجلا أو امرأة dubartiis ta'u dhiiraas ta'u intaltinis nikaan godhattu haya intaluma mana makkaa jirtu oolu haaya warri boodaa nikaa godhe yoo yoo jette kaawwa bo'an hin goone isin goone ni jaama akkanatti imma fi'iliin kun yaka'u alayhaa bar fi'iliin kaayama kusan isin mafuulan biyyi damma isin bakka sanatti nama itti dalagamu sana nama nikaan irra godhamu jiru san waan ta'eef hidhannaa hajjii keessa intalti yoo jiraatte intalti gaafa hajjii jirti boo inumaa tolte gaafa isin irraa rafa dhaabbatte kana goonaa yoo jaanka hin taane jechuu bar kunillaa. Haaya. أو محرمين جري لما يقع والمانو هدي يجراتنس كاو أحدهما محرما يوتيس والآخر حلال يوخان اللين هيك حلال تيلي حلال وهو نبج في معرض الله فيقتضي فساد العقد يجو إيه عقد ما سنون تايجو لخنا هي كيد ما سنون لا Tahriimu aqdi nikaahi ligayrihi idaa kaana muhriman walaw kaana almacquud alayhi halaalallee yoo ta'e laa. Eekaa. Intalti yoonii fi wanni taatellee abbaanis namni tokko warri nikaa godhu kana abbaan talaa kan nikaa godhuu mire. Abbaan intala gurbaan kan nikaa qeebalatuu mire. Intalti ta nikaa godhanii mire. Jarri sadeen kun tokko hojii keessa jiraannaan nikaan hin ta'u jechuudha. Haaya. Wanni maaliif akkana jedhanii nikaan kunoo maal qaba yoo jedhan wanni kaan wasiilatun ilal jimaa'i jechuudha. Nikaan kun maaliif nama geessa oofee oofee inni hoo? Oofee wanni itti nama geessu maali? Wanni nikaa godhaniif maali? Intala silaa dur irra irratti haraamiitu nikaan kun godhamnaan maal taatiif? Halaal taatiif. Maal godhuun? Wajji rafuun. Saniifi haraam ta'e jechuudha. Qabla tahalluleen awwal odoo ni kanneen duratti kaa. Maaliif? Namni tokko yoo niifi gartee li'anna aljimaa'an huwa aghlazu mahzuuraati al-ihraami jedhan. Yoo namni hajjii keessa jiru tokko rafasa godhe rafasa jechuun walaa rafasa walaa jidaala fil hajji hin jenne rabbiin walaa fusuuqa walaa jidaala jee bar dubbatee jira. Rafasni jechuun san waan saalqunnamtitti rarra'a jechuudha. San godhuun irra guddaa waan hajjii balleessuutu irraa waan ta'eef bakka san bira deddeemuu hin qabu jechaaf dhorkaa godhee jala. Hadiisni Ibnu Abbaas tokko hoo yoo jee tokko as utaalee. Hadiisa Ibnu Abbaas ka Muslim bira jiru jira. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rabbi tazawwaja Maymuunata Maymuunaa ni fuudhe. Wahuwa muhrimun haala hidhannaa hajjii qabuun fuudhe. Wabanaa bihaa wahuwa halaalun eega hajjii fixate booda yookaan umraa isaa ta'u eega hidhannaa san fudhate booda eegas booda aruuza seene malee isiin ikaa godhatuun hajjuma keessatti hidhannaa hajjii odoo qabuutii jee Muslim hadiisni sahiha jee as utaale. Hadiisni kun sahiha akkam goota siin jaa. Akkam goota siin jaa. Jammiinni jammiinni taawa kun hin ta'u kaa. Yooni fi jammiin mijjaawe laa naxxarru ila tarjiihi jenne hadiisni kun lama sahiha ta'ee lachuu sahiha. Amma hadiisa lamaan sahiha kana jammii godhuu dandeenyu walitti jammii goona. Yoo jammiin mijjaa'uu baate immoo tarjiiha godhuu dirqama jechuudha. Kamtu irra jabaadha hadiisni kun kaa kamtu karaa irra hedduun dhufee jechuudha. Duba gaa hadiisa Ibnu Abbaas kana waqad khaxxa al ulamaa'u Ibnu Abbaas bihaadhi riwaayaati jechuudha. Riwaayaa tana ulamaa hedduutu Ibnu Abbaas wahmii dogoggora jechuudha. Dogoggora ni se'e jechuudha inni odoo nabiin hojii hidhannaa qabuu se'e malee akkasii miti. Namoonni biraa namni lama odeessanii jiran gaafa nabiin Maymuunaa hidhate akka inni ihraama hin qabne eenyu san? Abuu Raafi'i faan kuntu safiira beeynahumaa jira. Anaatu hedduu jiraa'u jee Nabi Muhammadii fi nagaa fi rahman irratti haa jiraatu Maymuunaa hedduu gaafa san fatazawwajahaa wa huwa halaalun. Anaatu hedduu jira Abdallah ibn Abbaas ni qate odoo hidhannaa hin qabne fuudhee jee. Sii galee? Duba kana abbaa idduu jiru kanaa fi ka gaafas fuusisee fi inni ka gaafa san yookaan ijoollee yookaan gaafa san akkumatti wanni ta'e haime Meemunaan wanni isaa bara adaadaa isaati akkasii wajjin immoo inni ni kalate bakka sana jechuudha. Haye Meemunaan matummaan siitu kam jette kaa? Isummaanu akkasii miti jettee bar isiinuu halaalu isaa gartee hiikkannaa qabu isaa hidhannaa keessa hin jirre na fuudhee jette duba. Saniif qaala ibnul Musayyibi wahima ibnu Abbaasin Ibn Abbaasin dubbii tana inni dogoggoree jedhanii Qaadii Iyaaz faanis infarada biriwaayati zaalika Ibn Abbaasin kophaasa namni biraa akka odeesse tokkollee hin jiru jechuudha. Dogoggorri ilma namaatiin hima nama malu akkasi jalaa gallee riwaayaan muslimta akkas jettu san dogoggora haxaadha Ibn Abbaas haxee jenneeniiti akkasitti karaa qajeelchine waan waan nikatti rarra'u tokkollee hin godhu jechuudha gartee namni achii keessa jiru. Inumaa'u intala sii kanni hin kannine illee maqaan dha'u jechuudha. Haaya. وحكى ابن المنذر والوزير وغيرهما اجماع العلماء على فساد النسوك بالوطء في التعليل قبل التعليل jechuudha. Namni tokko yoo ni fi gartee kanuma dhaabbanne odoo ni fi hajjii hin fila hin hiikkatin dura yoo ni fi warra isaatii wajjin gale hajjii sun guutuu badde jechuudha. Guutuu baddu. وأنه لا يفسد النسك إلا به أنزل أو لم ينزل jechuudha. Namni san yoo ni fi warra isaatii wajji galuu san keessatti maniyyiin irraa ba'uu ba'uu baatu kun hin laalamu jechuudha. والمشهور من مذهب الإمام أحمد فساد الحج بالوطء مطلقا jechuudha. Yoo irraanfatellee yoo beekaa godhellee yoo laalaan godhellee jaa Imaam Muhammad akkas jaa ammoo jumhuurri ulamaa maal jedhanii immoo yoo irraanfate kaa irraanfanne irraanfataa sun hajjiin balleessitu dhiiga qabsiisaa jalla dhiiga dhiiga maali wareega qaluu qabaa jaan namni san yoo irraanfataan ka dalagate والله سبحانه وتعالى على وعلم. وعن ابي قتادة الانصاري رضي الله عنه ابي قتادة الانصاري رضي فم ربي سر رجالته في قصة سيده الحمار الوحشي. Oduu Abii Qataadaan alooluu isaa keessatti harre diidoo, harre diidoo ni beektanii mi zebra, alooluu isaa keessatti haa harre diidoon halaalii barka. Eh? إن الله تعالى حرم عليكم الأمور الأهل الأهلية خجية تمنات بانا ملي harre diidoon halaalii jechuudha. وهو غير محرم haala inni hidhannaan qabneen Abuu Qataadaan kun ka ala aloolee. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jee لأصحابه sahaabaa isaatiin ni jee ما بقي من لحمه آية فكلوا nyaadhaa jeen. لا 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 آية لأصحابه sahaabaatiin ni jee وكانوا محرمين isaan hidhannaadha qabanii jechuudha. هل منكم أحد أمره namni tokkollee isinirraa warri hidhannoo qabdan kun hidhannaa hajjii ka qabdan namni Abaa Qataadaa kana ajajjanii nu aloolii jettanii ni qubatti laattaniif ni jiraahii jeen jechuudha. بشيء wahiin kan ishaare jechuudha. قالوا لا lakkii qubatti hin laanne jedhan. قال ergamaan rabbii ni jedhuba فكلوا nyaadhaa ما بقي من لحمه foon wareega sanirraa seydii sanirraa waan hafe nyaadhaadha jeen jechuudha. متفق عليه Bukhaari Muslimtu odeesse jechaadha. Haya Zaadul Ma'aad keessatti Ibnu Qayyim hedduu oofe moo oofne masalaa tana. Xiqqoo ilaalle moo laalle? Laalle. Abuu Qataadaan niyyaa gartee ifumaaf nyaatuuf ala ollate malee nabiif hin ala hin ala olle jechuudha oofe khilaafa san. Itti deemna kalamadaatti idaane. وعن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه صعب بن جثامة صعب تشجع من رعد في رب سراجته الليثي خساد قلت أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbiitiif ni ergee jeegaboo kunooti inni kun ergamaa rabbiitiif ni ergee ergamaa rabbiitiif ni ergee jeeboo حمارا وحشيا foon harre diidoodhaati ergee fi jeela foon harre diidoo takka ergeef. وهو haala inni Abu Jasaamaan kun Abu Sa'ab ibn Jasaamaan al-Laythiyyiin kun بالأبواء jiru yookaan ergamaan rabbii jechuudha walumaan achi jiranii jechuudha. Haya أو بودانة yookaan biwaddaan bakka jaaniin takka hoo jiru makaan moolitti dhiyaatu lamaanii jechuudha. فرده عليه shakkii tana eenyuun shakkennaan Sa'ab ibn Jasaamaa isumaa sahabtichaa shakke jedhe. Yookaan immoo gariin akka jedhan الشك من ابن عباس jedhan hadiisa kana Ibn Abbaas irraa odeesse inni Ibn Abbaas shakke warri jeelleen ni jedhe. والأولى ammoo الشك من الراوي sahabuma kanaatu odee shakke jechuudha. فرده عليه irratti deebise duba gartee ergamaan rabbii foon kana. وقال ni jeen إنا لا لم نرده عليك nuti bar sirratti hin deebifneehi jeen gartee foon kana. إلا أنا حرم nuti gartee hidhannaa hajjii qabnaa tanaaf isin irratti deebifne jechuudha. متفق عليه Bukaarii Muslimtu odeesse jechuudha. Haya. Amma irra laafan jamiilaa kan isin hundi qabachuu qabdan. Abuu Qataadaan yoggaanii fi foon kana aloolu. Nabii rabbii fa'aaf hin aloolle. Niyyaa isaaniif kan jechuutiin hin aloolle. Ifuma isaatiif aloollate. Eega namni hajjii keessa jiru tokko ishaaraatti hin godhiniif eega namichi gartee aloole sanilleen niyyaa nama hajjii kana qabu kanaan nyaachisa hidhannaa qabu kanaan nyaachisaan tahin sun nyaachuun ni ta'a tanaaf nyaatee jennaan. Haya hadiisni saabi nu jassaamaadha immoo nabi fa'aa fi yaada isaatiin isaaniif kan jechuu yaadaati aloole tanaan dhorke nama hajjii keessa jiru hidhannaa niyyaa isaatiif gartee waan kana alooluun hin ta'u jechuudha. Irra laafaan kana. Hadiisowwan kun wajii karaa adda addaa hedduudhaan dhufe laa. Karaa hedduudhaan dhufe. جاء في رواية مسلم keessatti laal. Hadiisni kun لحم حمار وحش ja tokko akkuma amma jee kana. Foon harree diidoo takka ja. Haya وفي رواية أخرى رواية مسلم تنمان براكة تماس رجل حمار وحش جت خرما harree diidoodhaa tokko jetti laa. وفي رواية ثالثة رواية سديسة تماس عجز حمار وحش dullacha kor harree diidoodhaa takka jetti laa. Riwaayaan gariin ammaas. Riwaayaan gariin ammaas akka jettu tanummaa Muslim tun شق حمار وحش muraa foonii takka tan harree diidoo irraa taate jetti laa. وفي رواية خامسة akka jettu عضو من لحم صيد humna foonii tan gartee alwaan aloolan irraa taate jechuudha. Harree diiduma kana. Miila ta'ettullee zulmaata I think oofee jira. Ibnu Qayyim Zaadul Ma'aad keessatti. فهذه الروايات كلها روايات هندنه أتى به مسلم من طرق متعددة كرا ددد مسلم في ديدي. Dubbate jechuudha. Walidhaa falaa budda min dhikrii litaswiifi litaswiifi riwaayaati allati ataa biha almu'allifu mu'allifeen fide tanaa wajjin wal qabsiisuudhaan dubbatuun gartee barbaachisaadha jechuudha. Kanuma fedhee waa jennu waan fedhee waa ta'u wanni aloolame sun waan aloolame harre diidoodha fooni miila tokkos haa ta'u waan fedhees haa ta'u kaniyyaa isaan nyaachisuutiin hin aloolamin sun ka Abuu Qataadaati isan nyaate jechuudha nabiin. Kaan ammoo niyyaa isaaniitiin isaaniif aloolee ka jedhu san irraa qabatanii khilaafa ahlul ilmiin waan kana irratti hedduu waa hedduu dubbatanii. Haaya abwaa bakkii hamtu amma dubbanne sanii fi booddaan sanniis makaanuma waadii furuucuhu alharaara allatii bayna makkata wal madiinata bakka makkaa fi madiinaa jidduu jirtu akka jechuudha. Haaya bakki san maali yoo jedhan kiiloomeetira 300 240tti argamti jechuudha. Haaya makka irraa fagoodha gaaya bakki sanii 240 iddoo makkaa fi madiinaa tana jettee jechuudha. Namni san namachi qubatu jedhan duuba. Abuu Saab wanneen ganda isaatii achii jechuudha tanaaf akkas godhee jechuudha. Haaya duuba gaa raddul hidaayati idaa wajida maa yamna'u min qubuulihi irraa fudhanna hadiisa kanarraa. Waan takka waan gartee fudhatuun si dhoorku takka yoo agarte waan irraa fuudhuun yoo si dhoorku agarte ni dhiifta jechuudha gartee hadiyyaa takka waan fudhatuun isiin nama dhoorku yoo taate ka. Wanni tun laal kunoo kirismasa keenyaati akka naa fudhadhu gaa waa'ee janee osoo kan gaa waan amantii tana lakkii wanni hin qabu jettee yoo jalaa diddi yoo fitinaa biraa sodaatte malee homaa hin qabu jechuudha. Insha Allahu ta'ala أحسن إذا لو اكتفينا بهذا القدر لا يولف جيني بريد على كان دي سنة في ما في درس التلفترتي في النام مجلدة غنا إن شاء الله تعالى وربي جنو لاباتي وأنا بديسكس كل أيانا يجورا هاي.